Inni waaqayyo faata'u waaqayyo jiraatadha. Waaqayyo waan guddaa naaf godhe innis waan inni dhugabaatiin koo qormaata si'oosii biyya alaa ture baay'ee ulfaataa ture baay'ee sodaachaa ture. Waaqayyo kaa garuu garaa nama kanaan na gargaaree waaqayyo kinoo qormaata darbee tokkoffaadhaan olii afidee darbeera. Waaqayyo haa jiraatadha. Waaqayyo guddaadha. Waaqayyo na gargaaree waaqayyo na galateeffadha. Maqaa gooftaa Yesuusiin akka gargaaramtetti hafi humna maqaa Yesuusiin ammas gargaarsitee itti ta'uuf waaqayyo baga si gargaare. Kun dhugabaatii walitti keenya Abazaash Asheetuuti. Qormaata biyya alaa deemuudhaaf ishee kadhatamee yeroo isheen itti waaqayyo ishee gargaaree qormaaticha darbitee dhugaa baatudha jechuudha. Dhaggeeffattoonni keenya toora yuutuubii keenya irratti argamtan sabiskiraayib godhaa. Yuutuubii kana akka seentaniin waaqayyo bara keessa na eebbisuu. Abazaashiin waaqayyo gargaaree ammallee namoonni baay'een dhugabaatii isaanii karaa teelegiraamii nu ergaa jiru. Daddabalee ayyaanni waaqayyo isaaniif baay'atu. Namoota dhugabaatii kana ergaa jiran daddabalee ayyaanni waaqayyo isaaniif baay'atu. Egaa dhaloonni kakuu qabu kakuun isaa bufuma kanaan itti fufeetu ulfinni isaa ittuma fufa. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Ijoolleen waaqayyoo itti fufanima dhugaa ba'u dhuga baatuudha amma handaara lafaatti jechuudha. Kanaaf gargaarsi waaqayyoo isaanii dhufee warri nu gidduutti dhugaa ba'aa jiran ammallee boris isaanumatu dhugaa ba'a. Waaqayyo daddabalee isaan eebbisu. Mee amma immoo kan obboleettii keenyaa tokkotti deemnee turannee dhaggeeffanna. Nama waaqayyo ishee gargaaree akkasuma gargaarsa waaqayyo isheedhaa ta'ee baay'ee kan namatti tolu obboleettii keenyaa yaanneessuutaa dhugabaatii isheen nuuf ergite jechuudha. Dhugabaatii sadaffaa jechuudha. Karaa dhugabaatii lama illee turtee waluma duukaa iddoo tokkotti mee nagaan isinii bakka jirtu nagaa keessanii ani nagaadha galata waaqayyoo. Maqaan koo yaanneessuutaan jedhama. Dhugabaatiin qaba jechuudha. Dhugabaatiin koo kunis yeroo baay'ee karaa mana hojii kootii lolii sanatti baay'ata jechuudha. Baay'ee lolan natti baay'ata karaa mana hojii kootii. Dhugaa kootu dhokata. Wanti hin hojjedhu mul'atu. Karaa jal'inaatiin natti deemama. Wantan karaa sirrii hojjedhu tokko ani arrabaan qabu dubbatachuuf dandeettii arrabaa dubbadhu hin qabu jechuudha. Isa booddee hedduun miidhama yeroo baay'ee hedduun miidhama. Akka naa kadhatanis yeroo baay'ee isiniin hin jedha. Garuu ergaan isinumti karama keessaniin naa darbe diinota keetu kiyyoosti darbachaa jira. Harka kee raasiitii irraa nafa jedhii naan jettani. Isa booda akkuma sanan godhee irraa nafan jedhee erga koo raasii irraa nafa maqaa Yesuusiin hin jedhee. Isa booda garuu ani kana jedhee isinitti immoo baadhullee bakka amanee man isin duukaa karadha. Dhugaadha isinis yeroo cannaqamee dhiphadhutti hedduu waaqayyoon barbaadadhutti numan ergaan numanatti dubbatama karaa keessaniin jechuudha. Isa booda akkasiin fudhadhee garuu cinqama hedduu keessan jira isinitti himannee ergaan immoo naa dhufe. Isa booda gammadeen waaqayyotti dabarsee nan bulle jechuudha. Malee hedduu kaleessa hedduun cannaqamaa ture hedduu kan natti darbanii hedduu natti darbee hoogganaan jechuudha. Amman boottiin ga'ee deemee hiyyachuudhaaf isarraba hin qabu jedhee namni illee deemee jedhama naan jedhutti jechuudha. Masanatti ga'ee hedduun miidhamee itti dhiisee sagalee waaqayyoon eega jedhee naan callisee jechuudha. Innaa edda gaafa isin akkanaan jettan amanee fudhadhee garuu akka wanti ta'e barreeffamaan irratti barreeffamaa jiru sammuun koo na beeka. Garuu immoo karaa waaqayyootti na gargaaru eega barreeffamee eega narratti maal taa'e ka'eetu waan itti gargaaru eega natti dubbatame keessa irratti barreeffamoota asitti jedheena hedduun cannaqamaa jechuudha. Hedduun cannaqamaa oola jechuudha. Jennaa dhugaa waaqayyootti sagalee waaqayyoo jedhu eega jedheena. Human obse sammuun kullee akkana darbuu ta'eera jechuudha. Obsa dhabee jechuudha. Nama kana irraan ga'ee gaafan jedhu
Alaan suni narraa darbee Waaqayyo narraa dabarse galmee galagalchee Waaqayyoon naa galateeffadhaa siniin jedha. Waaqayyo sinaa eebbisuu ulfaadhaa ayyaana isaa dachaa siniif haa baay'isu. Dhuguma ayyaanni Waaqayyo sinirra jira. Waaqayyo sinaa eebbisuu dachaa eebbifamaan isiniin jedha. Waaqayyo baga si gargaaree as Waaqayyo baga si dhufe siin jenna ammallee akka dhugaa baatettafi Waaqayyo baga si wajjiniin ta'ee obboloonni keenya dhugaa baatee kana gaggeeffatu. Akkam jirtu nagaa keessanii nagaa galata Waaqayyoo maqaan fooyyaan ibsuudhaan jedhama.